wiggins ati mamma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kam jirtan doktorni maggi fi abdi hunde khisanu naga kapten sinjata ara malin godudi manewi abdi wanini dion dana makeup yana fi nasiyarra dalagu turesani irra khafalachu dewa jecho dure riwa khetin tawjira ini rafujira bakeni rafuti makeup bi sirutti tidiwetin akeno tilake sano so den sirutti tidiwetin singarsi sajecho yo natti riba khobati en dago asna yo wan fedan goda ni so rafujiru hin dago yo nasiba natti la fakhi pranking ya badi yo inni natti la fankin mo pranking ya na ta sakke jeti yada worri family khinyata zan hundi khisanu like share ko du hin ran fatina da worri ammo mati khinyante mati khinyata subscribe goda sinja ya du ta kan sinja da galatuma nakama no jitra akuma gartan kana abdi rafujira dago asna yo wa fede godi on dago rafujira makeup in rodal ans jamar wani nan faye da mu chapstick fi kula male wan bran qahu sanamma aka jai bat rodal ge dalagee tin singer si sans nita rafujira akanu man no dofa
Hin kaasaa jechuun ati dibeen haoollee tana boodaa rakkoo qabu hin kaasaa. Wee ganama barbaree juuriin geeba. Yalla. Ajee. Yalla juuriin geeba. Amma rafnee barbaree. Siif gaa walumaan rafnee. Ansi dura turee barbaree geenya riibaa kan. Fayyida. Xiqqoo raftu siif gaa ragee kan akka raftuuf si dhiisee ni. Rahamuut. Xeega. Waati? Xeega. Waati na dhiisi gaa. Xiqqoo ma bara baay'ee na dhiisi gaa. Raftee jirta xayi. Xiqqoo ma rafa. La mfaashi. Raftee jirta xayi. Xiqqoo ma rafa ma. Siif gaa. Rafnee Rabuki agar tengah marah rabu tunggu kami. Alhamdulillah. Kerana dia nak rukun. Siapa? Arkaan bitti rigi jira boo akkanatti. Arkaan rigi ni jira boo. Maa akkana na gootu mi? Ati dengeddu maaliif akkas nu goota? Sirraan qaba ladda jiru. Sun gaafii gaafii dhaan ma sanna irra. Ani illee piraanki dhagaa kun. Bara sa'aata akka rafnee bara hudhee sa'aata akka rafnee. Akka rafiin siin beekaa beekaa osoo ati akka raftee hin dhageessu hin beekamu saniif akkanas goote. Sirraa qaba lachuuf. Maal fakkaata? Ija isaa keessa uummata firoowwan asan fakkaatu. Turaa si adiillee waan gootu laal? Ama turaa ni gamti. Wallaahi si adii dhawoo. Karaa na dhukkube. Ishee narraa gabi. Soorii jeetis rabaleessiti jira. Soorii habiibii siin jeetin jira. Aaleesi. Ifirraa hiitee malee.
Kan hunda mal dalagaa irra haga kana na gootu kana an gara na dhukkubee arraan dalaabe na dhiisu wanti sun dhagaa beekinsa lafa qabate akkanatti fagartu wallaahi si argadda magee agarsiisanii irraa kafaladdu warinaan jette irraa kafaladdeetiin jira piraankiin ni bofaan na godheefi haa meekaappii nutti dibe san hunda irraa kafaladde Abdi nan daddarbin nan daddarbin nan daddarbin nan daddarbin Lalli bego tu kamera Maka anaknya tu jain Asu akak kali serai kerafin bed saat tak ketiraf saat tak ketiraf kita takkan nak bola. Ama si full kan dekat ni dia berin nak kapan? Hantu kan agak tu je. Hantu kan? Hantu kan? Akanat nak kafalek dia tu macam je cuaran kan akanat ni. Hantu kan dia? Ayo hantu. Hari channel aku ni. Hari tekan subscribe kau dah dah. Walaupun arah rancan, arah tiada juta orang yang jatuh komen tu jadi like like na tu kan seninja. Mama tu ya udah nak fikir juta orang lain lah. Allah istighfar. Agar tu berdua. Mal tu berdua. Tu berdua mata ti. Hai. Kali serarraf ni. Am isi rafah tu. Ani amma saat saat tak kerap saat tak saat tak kasan kesat ti akan aku tengok no. Irim ni kaguya lama tu nanti kalis safi. Katulan ijiti saat kena di mata. Ijiti jawab katulan. Saat tak kerap saat tak kasan kesat akan aku tengok. Arabi si tar kau lah ini. Saat si irim lagi kesat tu. Wah hebat dia. Wari arkat dia ter like nak aku dan senja hidup akan senja ada wari. Wari cha ammo wallahi wari channel la hinga fara tan subscribe wala hoddi ta kan sin jara da bye bye